Maa turtan? Maali turtan? Aflaa godhachuu jira gabboo hin jaalladhu isin naman. Dirqitti nama. Amma reefu na biraa qotta nan gamittu qophee galtan laati hangam qophee galtan. Kaameraaf godhe kanatti jechaadha kabajamtoota hordoftoota. Mee warri gammaddanii yaada addaa qabdan keessattuu keessummaadha. Keessumaa fi. Comment godha. Asii abdii. Aywa. Oh, la, dubbatin, dubbatin, dubbatin. Yaadisa, irra deera dubbisa. እሷን ለማሽታት ነው። እሷ ምን ለማለት? ለማጋባት ሌላ ሰው እንደሚያጋባ አጠር ያለ ማለት ነው። ቆቆ ቆቆ ሲጀመር ለምን አሃ። እንዴ ሴት ልጅ ክብር እኮ ነች። በውሃና በኬክ በነፃ። ምናምን መሸኘት አለ እንዴ? የለም። የለም። ነሙራ ነሙራ kabajamtoota afurtu keenya Ajitti kennan. la hojiitti kenna. Hajii fuudhe, hayi. Qoyin fuudhaa qo'aa dura maal taatan? Hojiin aan argeeffadhaa geggeessaan iddoo kana ana madarakii irra waan jiru jechuudha. Kabajamtoota afurtota keenya yaada obboleettiin teen achi keessaa kennitan argitanii jirtan yookaan dhageettanii jirtan kan afaan Amaaraatiin kennan jechaadha. Akkana jechuun kennite. Kun inumaa guddaadha. Saayidoo keenya baay'ee galatoomeedha. Harka ergatumaa fi oolleen booda jechaadha. Obboleettiin teena እንዴት በውሃና በፔፕሲ ሰርግ ይደረጋል አይሆንም ብላለች ማለት ነው። akkas akkamitti akkas ta'uu hin qabu waan jettee jechaadha. Mee ammas yaada namoota biraa fudhannee kan waliin dachaan ta'a amma dhuma sagantaa keenyaan hordofaan affeerraa keenya jira. Hajjiif kennu. Hajji irraa fuutu. La la la. Qoy hajji kennu. Qoqo wayii sin jedhe. Deebisaniif hajji. Dhumarra deebisuuf. Yalla. Kifaaya. Haala kanaan kaameraan heerumuuf obboleessi keenya Sayidoon kaameraadhaaf sargii godhe jechaadha. Sargii kaameraa kanarratti argamuu keetiif nullee baay'ee gammannee jirraatilee baga gammadde sin jedha. Kaameraa yeroo haala kanaan heerumtu maaltu si jedha? Awwalan namni sargii goonan akkana godha. Awwala. Gara naaf tattumatti awwala. Sargiidhaan ulfaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya akkam jirtan baga jiraatan jechaa guyyaa har'aa maal qabannee isiniif dhufnee jimuuli. Assalaamu alaikum jedheen salaam jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota akkam jirtanii? Baga jiraatan jecha maal qabannee isiniif dhufne har'a nama wayii surprise gochuu deemna. Surprise akkamii kan jettan taate welcome jechuun deemna jechuudha. Nama biyyarraa dhufu jira. Akkuma kanaan dura beektan mucayyoo takka Caalii isii jedhamtu Caalii Hirnaa jedha chaanaalli YouTube isii. Yuutubara isiin yuutuub narraa bittee Suudii turte jechuudha. Biyya galtee turte kanaan dura yaasuu birrallee viidiyoo fa'aa gadhiisee turee Finfinnee argitanii jiraattan. Akkasii isiin biyya galtee amma biyyarraa immoo kaatee deebitee dhuftee jirti jechuudha. Nu bira jirti yeroo isiin ol dhuftu yeroo isiin dhuftu baga nagaan dhufte jechuuf welcome jechuun deemna jechuudha. Dhufteet as Yaman keessa jirti magaalaa Adan saayiba kiyya bira asumaan innis haa galatamu. Katamaa isa kan jedhamu biratti guyyaa 2-3 isa bira boqatteet haati manaa isallee haa galatamtu. Akkasitti isaan na boqochiisanii na keessummeessanii hafuura na baafachiisanii as deebisanii sanaatti as erganii isiin dhuftee amma as nu bira jirti. Kanaaf isiin quban qabdu amma isii mana dhiisnee biraa dhufne. Dhufne inneen bira yaane baga nagaan dhufte welcome jechuun deemne jechuudha. Isillee boqonnaa fudhatteet raftee kaatutti welcome jennaan jechuudha. Baga nagaan dhufte inneen keekaa fi nama muraasa waamnetumaan baga nagaan dhufte gammachuuf siif jechuudha. Achumaan isillee baga nagaan dhufte inneen kan biraa immoo tokkoffaa baga nagaan dhufte lammaffaan immoo achumaan viidiyoo illee daleenaaf jechuudha. Jalqaba maal goona hirrifachiisna hajjiifaa fi inni piraankii irra daleena. Namoota muraasa waamnetti piraankii irra daddaleene viidiyoo daleenaa fi achiin booda sarpiraayizii gochuuf baga nagaan dhufte jechuu fi simaaf keeka qopheessineet simaaf haflaa kana qopheessineet hafla haala saniin isiif goona jechuudha. Kanaafuu isiin kalaas amma dhufte yaajatu jira. Kanaafuu isillee amma chaanaala isii viidiyoon kun chaanaala isii irra gadhiifamaa nuuf jajjabeessa isin jenna chaanaala isii like subscribe godhaati nu simadha isinillee welcome nu jedhaani. Keeka bibbinneetiniin yeroo bibbinnu isiniif viidiyoo xiqqoo nima marraa achiin booda haflaa mana gallee goona sarpiraayizii. Kanaafuu hanga dhuma sagantaa keenyaan wajjin tura isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nuuf tura. Simbirtuu barii, ooyaa wayee, simboo bareedee, baala gaashakee, kudaatu nyaatee narraa, karra bichoon jawaa guddaa. Ati tola sin dhaggeeffattu. Callisaas kutu. Yalla. Alkooliin seenaan achi nu. Seen. Hayya booda dhungattanii laata. Amina wanta achi jechuudha. Kun achi jira. Hajji na dhufta. Nulee dhungaa. Callisa illa. Nulee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karaa keessan eeggadha. Duraan jedha. Amma jedha isin. Jedhe ati dur. Illa. Jedhe ati dur. Akkuma inni warahmatullahi wabarakatuh jedhee ka'ee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu jechaa guyyaa har'aa maal qabanne isiniif dhufnee kunoo keekas asiiras nama waa hundas keessumallee asitti qabanne isiniif dhufne jirra yoo. Guyyaa har'aa qophiin keenya maal yoo kan jettu hin taate mabruuk nu jedha hayaata heerumsiisuu fi aminallee heerumsiisuu fi. Bakka tokkotti dubartoota hedduu sargiidhaan bakka tokkotti. Bakka takkatti hunda isii heerumsiisuu fi haati eenyu kifaayadha. Haati jara. Abbaan hajjiidha. Wanni abbaa hajjii gooniif hin dhoggatu kan fuudhu dhufe ittuma kenna. Asiin akkuma charaa yoo akkas jennaan. Abbaan si haa ta'uuti. Anka fuudhu haa ta'u naa jira. Waliin gawaa eegataa. Inni fuudhee isa ga'a. Akkasii hordoftoota daawwattoota kennaa akkam jirtanii baga jiraattan jechaa guyyaa har'a maal qabannee isin dhufne akkuma argitan viidiyoo jalqaba yeroo keeka bibbituu deddeebinu irratti yeroo keeka bibbituu deemnutti akkuma haasofnetti anaaf Sumayyaa hojii turre Saameelleen hojii turte keeka bibbinnee yeroo dhufnu haasofne turre eenyuun sarpiraayiz gochuu deemna keessummaa dhufee namni sun Suudii ture akkuma dura dubbadhe Suudiirraa galtee kaatee biyya galtee biyyarraa asitti yuutubaroota himanii hojii yuutubara ta'ee guddadhee hojiin dalaguu barbaadetti akkuma dura isinitti hime nama yuutuubiin irraa bitee isin ni beektan kanaan duras gaaf duraa himnee turre chaanaal isirratti. Kanaafuu amma chaanaal irraa argamnu kun Caalii Tuub yookaan Caalii Hirnaa jedha akkasi. Chaanaal isii. Abbicha chaanaala nurraa bite santu yookaan immoo Caalii Hirnaatu Su'uudii turte Su'uudiirraa biyya galtee biyyarraa as nu dhufte jechuudha. Isii baga dhuftee jechuudhaaf xiqqeessineetu waan keeka fi asiirra fi namallee muraasuma waamne baga dhufte jechaaf isillee karaa deemaa turtee rafaa jirte akkuma dura isin jedhee guyyaa yeroo nu baanu rafte amma immoo akkasiin dhuftee jirti. Akkasii kanaafuu isin afuraa taraftee kaatee jirti amma nu mana jala jirra Aminaa bira jirra. Akkasitti kanaaf isin gubbaa jirti mana keenya keessa rafaa jirti. Kaasnee amma kaas jedhee Sumayyaadha jirti kaasti uffata itti uffachiisti viidiyoo waraabuuf jedhiiti. Osoo isin hin beekin gadi fidi jennee ni jirra. Isin gad dhufti yeroo isin dhuftu haala saniin isii weelkaam jechumaaf haala kanaan qophoofne isii weelkaam jechuuf. Karaa baata rakkoon qabu wanti. Karaa baata. Isin weelkaam jechuuf haaluma kanaan xiqqeessine. Isin jenna dhufta kenna isilleen akkuma dura isinitti hime namoonni nurraa bitee haala saniin dhuftee isii haala kanaan weelkaam jennee isii simachuuf viidiyoo isii dalaguu fi ammallee akka isin gammadduuf akkabaabali isin gochuu jechuudha. Simannaa. Simannaa isiif gochuudha jechuudha. Simannaa isiif goona. Kanaaf. Akkabaabali godhuu akkasii simannaa isii gooneefit isillee xiqqoo gammachiisna. Achumaan chaanaal isillee isuuf mooraalii fi akkasumas warroonni yuutuubiin irraa bittanii jiraattan Ameerikas kan jirtan Dubaayis ta'e biyya hunda kan jirtan yoo dhuftan haala kanaan simannaa isiniif goone chaanaala keessan isiniif ho'isne isiniif guddisne jechuudha. Asumaan chaanaala Caalii kan arguu jirtan kana laayik godhaatiniin haflaa kana jalqabaa viidiyoo jalqabaatii kun bismillah jedhaa eegala keettaan irratti immoo Caalii immoo callisnee haflaa baga weelkaam hin jennuuni keekiin silaa maqaan irra barraa'e garuu kaartooniin jira hin banamne. Piraankii takka lamaan irra dareenee kaaniitiin eega irra dareenee booda haflaan keeti jennee itti himna. Akkasiin isin jenna akka aadaa keenyatti simanna jechuudha. Akkasii kanaafuu hanga kana wajjin tura viidiyoo kana bismillah jechuun laayik subscribe gochuun eegala chaanaala kana sheer godhaati guddisaaf isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka jarri Sumayyaa fi isiin fa'a gubbarra gabbaanii dhufanitti xiqqoo adda turreetiin eegasi kaameraa keenya gadi ol dachaa eegala tura babaayee.